Yakka kana kan raawwatan halkanii mana namaa sa'aatii 3f naannoo sanitti dhaqanii kan doorsisan, maaliif Finfinneedhani halkan deebi'anii immoo fe'atanii kan deeman qabeenya isaanii namoota kana. Kantiibaa fi itti gaafatamaa paartiiti. Itti gaafatamaa paartii irratti tarkaanfii fudhattan. Bakkaa kaaftan. Eessa geessitan? Araddaa irratti gadi buufnee demotioniidhaan ergine. Araddaa Kantiibaa noo? irratti. Inni amma wanni dhugaan asirratti beekamuu qabu, viidiyoodhaan kan laalle ammaan tanani. Gatteenyee dhugaa jiru sana dhugaa laallu, eessarraa dubbiin kaakajuu kana laalamee. Gaafsan inni keessa hin jiru, ka isaa Keessa akkamitti jira. qorattan? Keessa jira. Abbaa rakkoo isa. Isaan lachuu rakkoo qabu. Garuu tokko qofa isin ka demotion kennitan. Tarkaanfii fudhannee, isa ammaas akeekkachiisa maayyiitiin kan bira dabarame ta'uu isaati jechuudha, rakkoo bulchiinsa gaariitiin. Haa ta'u garuu Akeekkachiisa maalii? Namni kuni kaleessas ka'aa ture. Pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaas kaasaa turan. Nagahee malee wanni sassaabamu hin jiru, kun diina Oromooti jedhan. Kun dhuga. Kana kan godhaa jiru kantiibaa isin bulchitan. Garuu har'allee immoo walumaa dhokattanii, wal dhoysitanii, Wal dhoksuu. tokko irratti humna godhattanii, tokko immoo tuquu sodaattanii wajji jiraataa. Wanni sodaannu takka hin jiru. Halkaniin mana namaa deemee nama nama doorsisu hooggansa akkasii qaba. Wanni sodaannu hin jiru. Bonaar maal seeta, asirratti gara seeraati kan deemame. Dhimmichi nurraa gara Seeraan maal seeraatti ta'e? Gara seeraatti hoggaa deemamu, achitti ammoo Jaarsummaatti akka fudhattan? dhuunfaatti anaa miti. Kun Seeraan maal ta'e? Nuti seeraan hoggaa deemamu himanni akkaataa itti adda kutee sirraan beenu jechuudha. Maaliif? Haa ta'u, tarkaanfii bulchiinsaa maan fudhatina isin? Kan seeraan deemame seeraan deemameera. Tokko irratti fudhattan. Amma asitti garaagarummaa jiru akka nu iftooma Baasni sirri. Paartii irratti fudhattanii Rakkoon fudhanneef kana kantiibaan kun- qofa miti. Rakkoon fudhanneef kana Garuu qofa. Wal qixa rakki jarri kun yakka kan hojjete. Rakkoon fudhanneef kana qofa miti waan ta'eef. Akkaatuma rakkoon isaa walirra hammaatu dhimmoonni biraas jira waan ta'eef. Amma viidiyoo kanan arginettanii, viidiyoo argitaniirtu. Viidiyoon agarre, ammaan arge. Argitan. Maali amma itti aanee wanni isin gootu? Kanatti aanee immoo deebinee ilaallee, dhugaa jiru kanarra dhaabbadhee ni sirreessa kan juusan hin qabani.